Ganama guutuu lafaa olte kate amma yeroon irra nakis hin jiru ati diddaa amma si wajjin rafuun barbaadeen si hammadhe. Kalas nan barbaada raan kan inni jedhamu. Maal barbaada? Rafuu. Eeyi. Maal chikkiraalle? Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtuu hordoftoota My Family, nagaa keessanii? An nagaa kootii, alhamdulillah. Jireenyaa fi ansin biraa maal fakkaataa? Dalagaan nu biraa wanti hundinuu bareedduudha, alhamdulillah. Gannis immoo kun mana keessatti nu hambisee akkanatti qorrinee taa'aa jirra. Abdullaziz illee manatti hafee jira, gannaa jechuudha, lafti gannaa ilaalchisu. ከዛ kanaan Abdulaziz ciisaa ture, amma gadi bahee fincaan bahee in dhufaa. Yeroo inni dhufu kayii wajjin ciimnaan jedhaani. Simmeetii jiraa, simmeetii dhiiraa jechuudha, hadhuma ilaalla. Kayii wajjin ciimnaan jedhaani, ishee jedhee na wajjin deemuusaa dhiisuusaa walumaan ilaalla, hordoftoota keenya. ከዛ amma in dhufaa, yeroo inni dhufu kaameraa kan koo kana nan dhoskaa, dhufee deebi'ee ciisa. Deebi'ee ciisa ta'e taatee hin beeku, garuu gaafannaa walumaan turtii gaarii haa dhufu. Akkuma kaameraa kan koo dhoskadha. አንቺ። Habibi! ምንድን ነው? አልጎና። Kottu waa otoo ciisu qaba. Rabbi qola kana waan ciisan ture. Kottu ciisi deebiiti. Bidda ijoollee kaase ko. Maali? ምንድን ነው? በቃ ወደ ስውዴ አደዋ owwaattan jira. ምን ዋዋ? Si nafeessisaaraadha. Inni rafuun barbaada. Ijoolleen hin jirtu, maal abbaasa. Maal jechuun? Bakka deemnee rabna kaa. Kaayina inni rabna. Guyyaadhaan lafti. Maa guyyaa ta'e isa guyyaa caalaa walitti nama godhaa jechuudha. Maaltu? Wanti hundinuu rabna, bakka walitti marannee rabna. Saafuu. Walitti marannee. Maal wanti maal lamaan jee? Maal namni dhufe mana keenya keessa ilaalaa? Ijoollee ta'e xabba ba'aniiru. Rabna keessa daaddinaa ta'e raffiseera. Maa rakkoo qaba? Kibboo. Kibboo. Andi yoo fane baajaan qabaan. Maal aadaa qabda kan ganama guutuu rafaa olte kate amma yeroon irra akkas hin jiru ati diddaa. Maa guyyaa rafaan jirtu? Harka rafaan jirtu? Amma si wajjin rafuun barbaadeen si hammadhe. Keer inshaallah. Keer inshaallah maanni. Ergasii guyyaa rafaa irraa. Ee. Maanni. Maayini? Eegasii horaa fuudhee himne horaa fuudhee maal Akkam rakkoo xinni bane si qaba. godhaa maatti godhaa. Kalas nan barbaada raan kan inni jedhamu. Maal barbaada? Rafuu. Ijoo guddiidha. Maal barbaada jirta? Rafuun barbaada. Baay'ee koon. Kaayame. Eeyi. Tuumaa ta'e qaalitti. Wallaahi manatti hin gadoo kan ta'e. Baqa lafti qorree bokkaan jedhaman ol deemee rafuudha jechuudha. Maal chikkiraalle. Wallaahi qoosaan akka. Kottu viidiyoo suura. Prank si godhaadha. Moosayyuu maaf na baqatta? Halkan gameera. Taa'e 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 taa'e, kun viidiyoo irraa baara wallaahi malee ansi wajjin amma guyyaa kana rafnaa hordoftoota keenya. Mucaan iyyaan jiru deemkaa. Naannoo iskeekoo mucaa. Egaa hordoftoota keenya. Mucaa fudhachuu dhaqe. Astaghfirullah, hojii kee boo. Kooyi maal jechuun? Harwaan kan godha. Mee wallaahi utuma fedhee biyyoo isheedhaan jirtu jechuudha. Maal fedha biyyoon si haa? Utuma si wajjin dhaqee rafuu barbaade fuudhee daarta jechuudha. Maa? Mana maraa deemu. Inti. Nan maraadhee. Guyyaa Maa rakkoo qaba? Qorra kanaan bishaan dhiqachuun nama hejjiisaa bara. Siifan uwwisa kaa. Naan uwwisi. Yaa uwwisi. Barbaadu. Laa kana kadhu ciisilaa wallaahi laa watiilaa. Laa kana moo ciisilaa duusa guddaa kana tooxaa mariiti. Prankiin godhaadha. Wallaahi garuu wallaahi gaafii cimaa natti ta'eera. Maaltu? Fedhii dubartii amma sinii utuu amma fedhii kan koo ta'e jechuudha. Sin yeroo shariyaan yeroo abbaan manaa keessanii sin wajjin ciisuun barbaade jedhu ibiddeen irratti gatii dhaqee wajjin ciisii jettu. Miti? Garuu yeroo nuyi feenu maaltu sin fiiskisa? Kan keenya shariyaa keessa hin jiru. Isa kana egaa shariyaa gaafadhu malee hin galchuudhaan. Masheekoo gaafadhu maanni sin gaafadha malee siin fi abbaa manaa koo. Sheekata abbaa manaa kooti. Amma kaameraa dura jira miti waan hundi naaf sheeka miti sheeka siif hin gaafadha. Ani hin beeku. Yoo sheekni fedhii warra keetii guutii yoo sisaatii sin barbaaddetti dhaqee wajjin ciiseedhaan dhuftee na wajjin ciifta miti. Yoo isheen jedhan. Yoo sheekni jedhan. Hukumiitti gaafadhuuti bakka. Wallaahi kana nan gaafadha sheekan gaafachiisa naman gaafachiisa gaafadhu garuu. Kun waan jabaatte garuu. Amrii jabaate jedhana kun. Astaghfirullah boolaa. Garuu wallahi laazim waan nama ajaa'ibu. Maaltu nama ajaa'iba? Bakka ishii haadha manaa hankoo hin qorrallee na tabaabbaruu qabda moo na baqattee fiiguu qabda? Baqadheen fiiga akkanuma zinaa ta'e. Maal zinaadhaa? Miti guyyaadha. Namatti kolfa. Maal namatti kolfamaa mana keenya keessa jirra? Waa kiraayii keessa hin jiru alhamdulillah rabbiin keessa nu baaseera. Dura yeroo namni isaatii barbaade banee oduutti galu kiraayiidha dhugaadha. Amma immoo gibbii keenya keessa jirra qollofannee jirra gibbii keenya. Maaluma rakkoo qabame natti? Barbaachisu qaba akka. Tokkoffaa guyyaa namatti hin tolu aadaan baratamneedha. Lammaffaa bishaan qorra. Guyyaa namatti hin tolu? Takka guyyaa ciiftan beektu? Hin beeku. Uy. Atama akka waa safuu cabsa harta akka. Abdulaziz sobuu jammaraara laa hordoftoota keenya. Guyyaa namatti hin tolu. Kun soba. Kan cufi namatti itti kolfaara. Wallaahi kun kolfa miti iyyuu utuma wayitiif iyyuu sin shamarraan abbaa manaa keessanii gaafii kana gaafachuu qabdu. Utuma ta'eef jechuudha kun fakkeenyuma afaan godheanillee utuu amma an fedhaa jiraadhe ati fedhii kan koo naa guutaan jirtu. Guutu. Wallaahi fedhii kan koo yaada kan koo hanqifteet jechuudha akka ammaatti. Marqaan guyyaan nyaatamu dubartii bira. Duroon suwaasu wallaahi duri amma namni marqaan isaa tolfataara yoo barbaadde. Maali? Ilkaan taraa dhume. Wantina dubbiin bar amma wantina ol keessaa dabalallaqameera bar. Ani gaa bakka baluu akkas ta'e akka baluun ta'an jedhaare. Laa baluun akkana ta'e akkana ta'a. Yeroo fedhu wallaahi laazim kun wal lolchiisuu deemaa jira. Maal kun Haa fakkeenyaan yeroo amma yeroo nan barbaade yoo maal seete. Raajiidha. Utuu seetii maal gosa akka koo kana kaatanii baqattu moo onni eebdu? Kun gaafii cimaa sana itti ta'uu qaba. Garuu wallaahi laazim akkati akka yaani atillee la amma miti ka amma miti. Amma miti. Amma kaameraa gartee akka jarri kofasiidha waan Abdulaziz jedhamu. Abdulaziz kofasiidha. Kaameraa gartee akka jarri kofasiidha siin jedhan hin barbaadde. Wallaahi laazim hin taatu. ከዛ ከናን የወርድቶ ተገኛ nama daalanii du'anii Abdulaziz ishi jechuu dide akkuma jedhe ishi jenne garuu gaaffii kun ana qofaaf otoo hin taane isin irratti isinis mokkoruu qabdu. Garuu immoo utuu wayitiifis kanan jedhu utuu wayitiifis abbaa manaa kan keenya fedhii keenya nu eeguun dirqama. Eegamaa jira koo ammas eegamaa jirti maali? Guyyaa ta'u halkana ta'u. ከዛ ከናን share, like, subscribe nu godha. Bye bye.